إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kutaa lamadaa waa'ee gartee shirkii Facebook irraa qabannee dhiyaannee jirra. Waan jee Rasulli salawaatu rabbi wasalaamu alayh: من أتى كهانا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. Waan jee Rasulli salawaatu rabbi wasalaamu alayh: namni gartee raayidutti dhaqee, namni nama waaraa gubira dhaqee, namni nama gartee namni wayta biraa duraa bade raayiduu bira dhaqee, namni nama gartee siinii taa'ee laalu gartee bira dhaqee, waan gaybaadha, waan Rabbi malee gartee namni biraa hin beeyne irraa hubachuudhaaf dhaqe، فقد كفر بما أنزل على محمد salawaatu rabbi wasalaamu alayh, waan Rasuulatti bu'eetti kafree jira. إذن يا إخواني، هذا من أخطر waan irra badduu, irra hamtuu, irraa laaf sanirraa. Duuba shirkii sanirraa, shirkii gartee Facebook keeysan namni wallaalummaadhaan dalagurraa waan jau. Duuba gartee warri Facebook eenyu si jaalata? Ajiib! Eenyu si jaalata? Suma kamana taa'u kana, suma ka gartee iccitii kee kana dhoyfatu, suma kanam tokko gartee nama ati jaalattu odoo saahiba keetittuu hin himne, odoo nam tokkotti hin himne, isinummaan lamee wal jaalattan. Eenyu si jaalata sin jaa? Walimaadha eenyu gartee siif du'awi? Kasii du'u kun kami? Eenyu siif du'a? Eenyu si jaalata? Eenyu hizaabarra si jaalata? هذا كله dubbi ajaa'ibaati, filima addaa ka gartee warri Facebook sigalee entertainment jaanii, bashannana jaanii dalagan kun waan irra hamtuu, irra alaakaati. إخواني، بالله عليكم، nama ati chat wajji gootu, intala ati jaalattu, ta akkaan ati feetu, ta ati waliin haasoytu, mana duubatti jechuu duraanuu tolchitee jirti faranjiin, kawaajaan Joorjii tolchee jira duraanuu. Mana duuba wajji haasawaa jeedi, waan akka private kanam tokko isin quban qabne, namticha waan kana tolche malee. Immoo ajaa ta'e taati gartee jaartii ta'e dhiiftee, sigalee atilleen jaarsa kee dhiiftee dhiira biraatii wajji haasoytu, galmeen ta'e eeysa jirti? Eenyu harka jirti? Isaan harka jirti. Warra gartee eenyu jaalatta, eenyu siif du'a jaalalaaf je'ee gartee warra waa ol darbu kana, aqiidaa ummata Islaamaa balleeysuudhaaf warra waan akkanaa godhu kana, wanni ati chat gootu, wanni ati katabdu isaan bira jirti. Isaantu harkaa qaba. Ka harkaa qabu eenyu? Isaan. Faayilli kee akka jirutti isaan bira dhaqa. Isaan bira dhaquu gartee hin irraanfatin, isaan bira ta'a. Eenyu siif du'a? Ajiib! Eenyu si jaalata? Nama si jaalatu sigalee friendiin tee taati akkaan jaalattu tana jeeti, taati footoo olii ergitan sigalee, atilleen footoo ergitaaf, isilleen footoo si ergiti, zamana dheeraa hojii haasoytanii. Duuba raayiduun gartee Facebook yookaan kuhaanni. Facebook maal godha duuba? Tana cufa ni qaba. Footoo ati intala akkaan jaalattu, ta isiin profile isiirra kaayyattu, ta atilleen profile keetirra kaayyattu sanii, ta ati isiif ergite. If quba qabda, ati mirqaanaan itti ol darbite, footoo tee itti ol darbite, mirqaanaan haasawa ajaa'ibaa wajji qabda, wajji haasa'u jirta. Haasawa ati isii wajji haasooytu kana takka takkatti record godhee jira, qabatee jira, if biraa qaba. Footoo ati gartee isiidhaaf isiif ol darbite, ta ati isiif ergite, "Mee footoo teenaa ergi" jettiin, innillee "Mee footoo teenaa ergi" jaan, footoo san save gootee jirti. Kuhaanni gartee Facebook, raayiduun Facebook siinuma laalan jettu reeti. Kana duuba ol qabee kaayee guyyaa kaan maal jaa duuba? "Kunoo nuti waan amata kana ta'ullee ni beeyna, sigalee waan baatii tana sirra dhufullee ni beeyna." Raayiduu Facebookii jaa beekadhu, raayiduu Facebook kana duuba waan ati haasoyte dubartii biraati hoji ta ati jaalattu, ta akkaan ati gartee duutuuf jaan, ka inni gartee barruudhaan bara siin jaaladha, ta biraan fedhuu bar, sigalee oowwaa ajaa'ibaa, akkas oowwaa addaa ta ajaa'ibaa jechuu bara si malee way ajaa'ibaa. Kun cufti save ta'ee jira, kun cufti save taatee jirti. Ajaan ta'e, sigalee, ajaan teenya akkasitti save godhanii waan nuti haasoynu privateiidhaan ol kaayatanii jiran. Kana duuba ta'ati akkaan feetu, intala ati footoo isii eegaa ooltu, profile isii footoo ol kaayyattee, kunoo tana jee dhab godhee sii ol darba. Taati jaalattu hay way Facebook ajaa'iba qabaawu, way ummanni kun waa dhugaa dhugaan beekan, dhugaan waan baranaa beekan. Kunoo intalaan al jaaladhu bar footoo ol darbanii, yaa muummat ajaa'iba qabdaawati, ajaa'iba qabdi, akkana siyaasoo banii, ati akkana siyaasoo banii, raayiduun Facebook sitti haa taphattu. Ajiib wa min al ajaa'ib. Hay maal taate hoo? Ati nama muslimaa tokko bar, nama aqiidaan isaa gartee tooyida beeku tokko, ati tanaan gowwomta. Wa min al ajaa'ib, ajaa'ib. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alay? Rabbiin Quraana keessa maal jee? Aboo geybaa namni beeku hin jiru, warri samiitis warri dachiitis, Rabbii tokkicha malee waan boru namni beeku hin jiru. Intala ati jaalattu keeysa kee ka gartee beeku, sigalee, ka keeysa kee beeku, yoo ati saahiba keetitti hin himin, yoo ati nam tokkotti hin himinii intala takka jaalatte, eenyu si beeka si malee? Yoo ati saahiba keetitti hin himin, namni si beeku jira? Hin jiru abadan. ونحن نعلم ما توسوس به نفسه jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa kun waan inni if keessa waswaasu ka beeku Khaaliqa malee hin jiru, ka beeku Khaaliqa malee hin jiru. Idan laalimee waan ajaa'ibaa, ومن العجائب. Eenyu gartee barana nikaa malee si wajji baha? Shuuf, laal, nikaa malee intala ati nikaa malee gabbaafattu tana jee sii fida Facebook, sigalee. Maaliif ennaani sii mirqaanaa wajji haasa'u cufa quba qaba, fileli kee isaan bira jira, sigalee, fileli kee isaan bira jira. Intalti ati gartee nikaa malee waan takka malee baafattee deemtuun tana siinjaa, tana siinjaa, atilleen o'o aboo ajaa'ib, aboo Facebook waan ajaa'ibaa beeka. ومن العجائب. Jaarsaa jaartii isiinis duudachi garagaltee, innilleen duuda gamana garagalee, isiilleen dhiira biraa dubbifti. Mee dhaggeeffadhu qajoollotti, jarri kun jaarsaa jaartii wal jaalatan. Mee amruma Facebook tana laallaa jaaniiti. ومن العجائب. Innilleen ta biraa dubbisa, chat wajji godha, sin jaaladhaa maalii oowwa kaasa. Isiilleen achi garagalteeti, "Kiyya sin jaaladha, wallaahi ani gartee lubbuun si baasa, amma dhufee si baasa," yoo Afrikaa jiraates oowwa gallakkiftee sin baasaa, hiriba sii dhabee, way an qoonqoon natti hin gortu. ومن العجائب. Nyaachaan bulle, nyaachaan bulle, qoonqootamtu sitti hin gorin. Tuni gartee ta warra wallistootaati, sigalee, ta warri wallistootaa dibbee isaaniitti oowwifatan, ani hirriba dhabee qoonqoon nyaanne. Ajiib. Idan duuba taa'ee gamaa gamanaa, isiinis gamasii chat gooti, innilleen gamanaa chat godhaa, sigalee, itti haasawan. Kana duuba footoo ta wal darbaaf beeyta, ta jaarsa isii ka sirri jaalattuu san hin darbuuf, hin darbuuf. Kam darbaaf? Ka isiin itti kijibuu jirtu kana ol darbaaf. Footoo isiifis isaafis intala gartee inni chat wajji godhu ol darbaaf footoo. هذا أمر Facebook. Illaa Facebook kijibaa duubachi beekan baadu. Namni gariin gartee laalanii duuba, "Aboo tun kijibaa, tana keeysaa baha" jaan duuba. Na'am, tun kijiba. لا يعرفون شيئا، كيف يعرفون? Amrii boru dalagamtu akkami beekan? Akkami beekan? Beekuu hin dande'an. Abadan hin beekan Khaaliqa malee. Sigalee waan barana sirra ge'u ka beeku Khaaliqa malee namni beeku hin jiru. Intala ati fuutu ka beeku Rabbi malee hin jiru. Meeqa meeqa namni gartee dhalaa jaalatee, dubartii jaalatee, ka lubbuu baasuuf, ka isii dhiisee ta biraa fuudhu hanga qaba, hanga hin qabu. Waan jettu Oromoonu rifeensa isaanii lameenii walitti hin hidhamin jedhan. Sigalee akkas jedhanii bar. Intala hanga qabdu, dubartiin ati jaalattee ta lubbuu baaftuuf, ta ati hin fuune heddu ta biraa fuuta. Ta biraa fuuta. Isiileen akkasuma. Gurbaa akkaan jaalattu dhabdeeti ka biraa heerumti. Li'annahu lam yaktub, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin dabarsine. Namni kun jaalateef hin fuudhu. Jaalatteef intala tana hin fuutu. Idan duuba oowwa Facebook gartee si kaasu. Ka Facebook akkana gartee halaaka keessa si naqu, shirkii keessa si naqu, billaa aleeyka ittaqillaah. Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu dhiisi. Ka lamadaa, qabxiin lamadaa, ilmoo akkam dhalta? Wa min al-ajaa'ib, ilmoo akkam dhalta? Wii barana jaartiin tee ilmoo akkam dhalti? Ajiib. Waan jee Rabbal Izzati wal Jalaal waa'ee Quraana keessatti, waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala: inna Allaha indahu ilmu saa'a, ilmu saa'ati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilmii gartee yawmal qiyaama, qiyaamaa yoom taatii ka beeku, mataa taquumu alqiyaama, qiyaamaan gaafa taatu Rabbi malee namni beeku hin jiru. Qiyaamaan yoom taati Khaaliqa malee namni beeku hin jiru. Idan wayunazzilu alghaytha, rooballee yeroo inni bu'u Rabbi malee namni beeku hin jiru. Dhuga meetirooloojiin kunoo nuti roobni amma roobuuf deemaa, guyyaa akkanaa roobuuf deemaa. Sigalee yaa akhi, meetirooloojiin yoo gartee duumeessi walitti hin qabamin meeshaatamiin agartee boo roobuuf deemeeti. Mee wayta qad jee kunoo amat 7n rooba dhabama. Roobni amata 5 ni dhabama. Amata 6 ni dhabama. Meteorolojiin jiduu tana dhuftee kunoo boru roobuuf deemamaan jen. Hal yaarifuun? Hin beekan. Illaa eega duumeysi wali qabamee maleeykaan gartee duumeysa oofu arraad eega inni xiilaan dhawee gartee godhee wayta qoqophaawe, hangam takka gartee ka qilleensa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fidee, qilleensa fidee jechu, rooba kana kuchisu Khaaliqni jechu, akka hin roobne dabarsu hangan qabu. Idan meteorolojiilleen duumeysa wali qabamee eegasii guyyaa akkanaa roobaa roobuuf deemaa, taayimii kanaa isaanii jedhu takkaan agarra. Sakandii hangana irratti, taayimii hangana irratti, guyyaa akkanaa sigalee hara roobuun ooluma jedhan malee laa yaarifuuna on taayimii gartee san hin beekan. Taakka jii talamadaa waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: inna Allaha indahu ilmu saa'ati وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. Waan gadaameysaa dubartii keessa jirullee Khaaliqaa beeka. Rabbal Izzati wal Jalaal isaa beeka. يعلم ما في الأرحام, waan gadaameysaa dubartii keessa jiru Rabbii beeka. Rabbii beeka. Immoo jaartiin tee ilmoo akkam dhaltii? Ilmoo guutuu dhalti moo irru dhaltii? Gurbaa mujrima dhalti moo sigalee gaarii dhaltii? Kana ka beeku Khaaliqa malee hin jiru. Walaakin ummanni ammaan tana lakkii nuti kunoo dhiiraas dubartiis ilmoo garaa jirtu ni beeyna. Naam, gaafni isin beeytan baatii afraffaa. Baatii afraffaa. Baatii 2 deemi, jaartii deegeessime. Baatii takkatti wayita ilmoon itti haftee deem, jaartii deegeessi, haakima doktorri si haa himu. Raayiduu Facebook dhiisi, doktorri gartee meeshaadhaan kompiitaraan laalee siin himu, jaartii ta'e isii baatii takka yoo ilmoon itti hafte. Isii baatii 2 geessi. Isii baatii 3 geessi. لا يعرفون شيئا. لا يعرفون. Baatii 4tti, bultii 40tti nutfaa. Waan akka furriiti. Bultii 40tti mudgaa, alaqaa, waan akka dhiigaati. Bultii 80 miti. Bultii 40 ammaas akkasiitti mudgaa, foon ta'a. Bultii 120tti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maleekaan maal jaan? Yaa Rabbi nutfaa ta'e, yaa Rabbi alaqaa ta'e, yaa Rabbi mudgaa ta'e jaan. Ripoorti godha. Kanuma Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala beeku. Hadiis sayyaati ripoorti godha du'e maleekaan kun. Kana duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaan? Ruuhii itti afuufi jaan. Bultii 120 ruuhiin itti afuufamti. Wayita ruuhiin bultii 120tti itti afuufamtee, sigalee dubbii Facebook laal. Injaartiin ta'e ilmoo akkam dhalti? ومن العجائب. Ilmoo akkamtu si argama? Kana duuba bultii 120tti wayita ruuhiin itti afuufamte. Waan ja'uun maleeykaan, yaa Rabbi, dhiiraan godha moo dubartii? Laal, bikka tana laale qajeelotti. Yookaa dhiira godhi, yookaa dubartii godhi, riskii isii, umrii waa afran katabi. Waqta kana duuba geeybaa jalaa baate, maleeykaanuu beeketuni dhiira moo dhalaa. Eegasii hawaajaan joorjii yookaa faranjiin beeyti. Duuba gartee raayiduun Facebook yookaan kuhaanni Facebook eeysaa dhufee ilmoo kanaa dhalta, maarree kanaa dhalta ja'a. Duuba haadaa tuni tana maan gowwoomsu ta gartee takkittii gartee waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, kuhaanni waan takka waan 100 ol deemtee ol deemtee, jinniin tun waan Rabbiin malaayikaa ayyatti kanu dhaggeeffattee itti dhufuu teenya dhaggeeffattee jechuun takkittii dhagayan dhibbattii dha'anii gartee saniin dalagatan. Raayiduun Facebook illeen atii kana gowwaa ka private gartee dhalaa hojii chat godhu, intala ati siin jaaladha, siin fedha, "I love you" jechaani ooltu, love gartee ta kijibaatan, love addaa, love Facebook tana gartee taati siin jaaladha jettee muciyyoo maraachisu tana cufa walitti qabatteeti, Facebook footoo ati ol argituuf tana fuudhanii, kunoo intaltee ati jaalattulleen kun ragaan keenya guddaan siin jaa'uu fedha. Waan akkanaa beeyna, waan akkanaa beeyna jaa, intaltee ati jaalattulleen tana jeedi dhab godhee si ol darbu. A'aa aboo, ajaa'iba aboo, orrorro aboo, jarri ni beeka aboo, ni beekan. Hay, kunoo tiyyaanan jaaladhu bar fidanii moo hakkadaa yaquul. Ajaa'iba, yaa abbaan gowwoomin, maaluma taate ati? Sammuu teemaan daleessifne. Ati nama muslimaa tokko bar, makluuqa gartee udaan sagaraa gartee firra haqu hakka keetii kanaa geeybaan beeka wayta jau. Akii, billaa aleeka, ittaqillah aboo, Rabbi sodaadhu, diin keetit deebi aboo, ifin gowwoomsin. Akka gartee makluuqni biraa sitti taphatetti ifittin taphatin. Namni muslimaa qara, nama muslimaa jechuun nama qara jechuu. Doomaan kan waa takka diin hin qabne, amantii hin qabne, kanamayyuu olii gad oofu sigalee, wanni gartee dalagaa namayyuu, huccuu namayyuu, kanamayyuu uffatee kaanis darbu gartee, akkas hin ta'in, akkas hin ta'in abadan. Idan duuba warri gartee yoo nuti kunoo gara haadhaa keessatti dhiira ta'uu dubartii ta'uu ni beeyna yoo jaan, فإن قالوا لقد عرفنا هل في بطن الأم ذكر أو أنثى فنقول لهم، waan jennuun yoo gartee dhiira ta'uu dubartii ta'uu kunoo garaa keessan ni beeyna yoo jaan, فنقول لهم متى علمتم؟ Yoom beeytan? Yoomi gaafni isin beeytan kun? Eega baatii afuriiti, baatii takkatti, lamatti, wayta isaan walii daamanii ilmoon itti hafte maan beeyne mee dhiira yookaan dhala lamaan jenne? لا تعرف أبدا. Shari'aan islaamaa ammoo irraa dubbattee jirti. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gurbaan yahudaadhaa, رجل من اليهود، waan jeen rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi, mee kamitti ilmoon abbaa fakkaatti, akkamii haadha fakkaatti jee gaafate. Akkamii adaadaa, adeera kan akkamii fakkaatti ilmoon, akkamii haboo, eeysuma akkamii fakkaatti jennaan, takka takkatti himeef. Wayta gartee haadha abbaa wayta walii daaman, bishaan isaa yoo dura ba'e akkam ta'a? Bishaan isii dura yoo ba'e akkam taati? Bishaan yoo guddate maal taati? Haadaa shari'aan islaamaa irraa dubbatte. Idan duuba لا يعرف الغيب إلا الله. Ghaybaa namni beeku hin jiru Rabbii khaaliqa malee. Tanaafuu raayiduun Facebook sigalee shirkii keessa si naqanii, ganda sen dheeyxee kilii gootee, tiyyaanan jaaladhu tami, ilmoo akkamiin gartee onni 2017 akkamiin taha? Wahaadaa tuni gartee for entertainment, bashannanaaf maarree jaanii dhamaasanii gartee daaraas hin godhin. Wahaadaa tuni gartee sammuu namaa gabroomsuudha, sammuu namaa gabroomsu. بالله عليكم فاتقوا الله. Rabbiin sodaachuu gaarii, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sodaachuu gaarii. Tanaafuu قال تعالى، Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedhe? وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وما تدري hin beeytu نفس nasbeen ماذا تكسب غدا. Waan boru daleeydun beeytu. أخي في الله، lubbuun waan boru daleeydun beeytu. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Mee ati lafa tanattiin du'a jiime, mee raayiduun Facebook si haa himtu. Rubbamaa lafa tana duutaa, dhukkuba kanaatiin sababaa duniyaa irraa galtaa. ومن العجائب، tana womaatti ni dayirre, tana womaatti ni dayin. وما تدري hin beeytu نفس nasbeen ماذا تكسب غدا. Boru waan daleeydun beeytu. ولكن lakkii sheekha, ani kunoo boru karoora kanaatiin qaba sigalee, waan akkanaatiin dalaguu deemaa yoo jette, yoo akkasiin jaanoo, naam, karoora kee lafa kaayyattee boru waan akkanaa daleeyte, ولكن siifi dalagaa teetana jidduu nagayaan dalagu inshaa Allah yoo Rabbi je. Boru waan akkanaatiin godhaa yoo jette, na'am. Sigalee Rabbii subhaanahu wa ta'ala sanii waliinoo waan si dhufu hin beeytu. Wakam min annaas ka gartee dalagaadhaaf fiigu ka karatti makiinaan dhoytee du hangan qabu. Wakam min annaas ka dalagaadhaaf karoora isaa guuttachuudhaaf deemu, odoo bishaan dhugaa deemu, odoo nyaata nyaatu nyaanni fehee du'e hangan qabu. Yaa ikhwaani, hangan qabu. Tanaafuu waan boru dalaydu, sigalee, wamaa tadrii, hin beytu, nafsun nasbeen maadaa taksibu gadan, waan boru dalaydu hin beytu. Wamaa tadrii nafsun aydan biayyi ardin tamuut, lafa tamit duutaan beytu. Ameerika jirta, Kanada jirta, Awurooppaa jirta, Awustiraaliyaa jirta, Afrikaa jirta, Eeshiyaa jirta, biyya Arabaa, bikka feeta jiraadhu, reefka kee eeysatti awwaalamaan beeytu, eeysattiin du'aan beeytu. Idan duba sheeka Feesbuukii siima raayiduu Facebook tatatteeysee gartee waan hin taaneen aqiidaa tee diidu, waan hin taaneen aqiidaa tee balleeystu. هذا لا يقبل الإسلام. Islaamummaan namni muslimaa qara qaratee tooyida baradhu, aqiidaa baradhu. Tooyida hin beeyne akkana si taphatan namuu akka kubbaatti, akka kubbaa si taphatan. Tooyida hin beeyne rakkoodha. Ikhwaani, billah alaykum, isan duuba raayiduun tun duuba gartee irra guddaa ummanni Facebook kun illeen raayiduun Facebook keessa daleedu tun jinnii wajji walitti oofisa qabdii, quba qabaadhu. Jinni hojii dalagan akkamitti dalagan yoo jette, Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi odoon ergamin duratti, ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi islaamu alayhi odoon ergamin duratti waan godhuu ture, jinni waan godhuu turte odoo Rasuulli hin ergamin, wal koranii, wal koranii, wal gubbaarra baanii baaniiti samii ol ba'an. Samiirra ol baaniiti waan Rabbii subhaana wa ta'ala maleeykaadhaan jau dhaggeeffatan. Laal, waan Rabbii subhaana wa ta'ala ajaja maleeyka kan dhaggeeffatan. Wayita kana tokkichaa wayita dhagee achirraa fidee raayiduu ganda keeysaa, sigalee, warra siinii ilaalu, warra taa'ee gartee waa dha'u, warra dhagaa lakkaa'u, warra urjii ilaalu hedduu hangan qaban itti dheeyxa. Tasiin ilaaltus akkana gootee, o'o, gurbaan kee kun gana Ameerikaa dhaqee fooqii biyya sii ijaaruu ta'a. Wi ajiib, akkamma warri Facebook gartee eenyu jaalattaa, eenyu sii du'aa, ilmoo akkam argamtaa argattaa, 2017 maaltu sirra gayaa, baatii tana keessa maaltu si dhufaa? Ajiib, waan si dhufu haya boo, ajaa'iba. Tunis tunilleen tanuma addaata, baasa addaati tuni. Gartee sheekni Facebook addaa gad dhufee uga kanuma ajaa'ibaa dhufee, kanuma gartee waan ati gartee dalaydu si himu. Ajaban lak, tana Rasuulli nuu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hin jenne. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير جي رسول صلوات ربي وسلامه عليه. Aboo, osoo waan boru beeke, sigalee, osoo waan boru natti dhufu beeke, لاستكثرت من الخير, kheyriin heddummeeffadhu. وما مسني السوء je, sila hamtuun nan tuytu. Sheekh Yaasin maal jee bikka tanatti? Osoo gartee barana abaarii dhufaa beeke, bishingaan boolla guuttadha. هكذا فسر Sheekh Yaasiin رحمه الله. Idan duuba yaa akhi, ati qarata, yaa nama muslimaa, hin gowwoomin, kadeemu cuftis hin gowwoomsin. Akkasi duuba jinniin tun ol baatee waan Rabbiin ajaja maleeyka kannu tokkichaan dhagee fidee raayiduu ganda keessaati hima, ni himaaf. Amma fakkeenya warra gartee kitaaba diimaa jaaniiti, warra kitaaba laaluu jira, buruja warra laaluu jira, itti dhufee waan ja'uun tiyyaa tana gartee fuudhuu deema, akkan akkan qaawwa burjini isiin jiru jaan. Ammaa nama garii fidan ka akkaan dhukkubsate, ka gartee jinniin dhageeysee jirtu, ilmaa abaluu abaluu dhukkubee jira, guyyaa akkanaa du'aa, ni du'aa, gartee ni du'aa dhageessi jinniin, ajaja Rabbii subhaanahu wa ta'ala dabarsu maleeykatti masalan jechuu. Eegasii duuba gad dhuftii, dhuftee kuhaana kanatti himti, ni laala. Duuba laaleeti burjini isaan jiru, fuudhaa galchaa jaan. Fuudhaa galchaa wayita jee, ka gartee raayiduun kun sigalee fuudhaa galchaa wayita jee, gurbaan ni du'a. Kunoo beeke, laal, tapha way taphaa hoo, sheekni beeke, fuudhaa galchaa jee, du'ee jira. Eegasii duuba waan barcaa dubbiin soogiddaa ni heddummaatti. Duuba soogiddaa sukkaraa fidee barcaan heddummaatti jechuudha. Sigalee, barcaan isaa tolte, ziyaaraan ziyaadaa, ziyaaraan ziyaadaa akkasii gartee nyaata taa'ee takkittii dhugaa 100tti de'ee gartee daaraa nama godha. Takkittii atilleen intala ati jaalattu footoo si ol darbee Facebookis waa hedduu sirraa nyaata. Waa hedduudhaan click wayita gootee achi maal garta jechuudha? Yoo ka dhugoomsu taate, waan Rasuula buufamee gartee kafartee jirta. Yoo immoo kan dhugoomsine usteetuma seentee laalte hoo. Salaata guyyaa 40 Rabbiin sirraan qeebaluu akkanaa jettee bikka san seentee click hin godhin. Bikka san seentee numaa hin gaafatin. Numaa hin gaafatin. Jaarsa jaartiin check godhanii jiran. Isiin gamas chat gootee, inninis gamas chat godhee, akkasi gartee footoon inni fidee tabiraati. Tabiraati. Idan duuba yaa ikhwaanii, hadiis sayyaatti Quraanatti maal jette jinniin? "وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا" jette. وإنا لمسنا السماء أي طلبنا السماء، samiitan ol ba'uu feene. Jinnii jaabar eega Rasuulli ergame صلوات ربي وسلامه عليه, ergamaan Rabbi eega ergame booda ni dhorkite. Rabbiin سبحانه وتعالى ni dhorke, dhawee gartee wanniidhaan gad deebise, wanni urjiidhaan, urjii itti gallakkisee gartee dhukkee irraa kaafti, gubdee fixxe. Waan jette jinniin: "وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا". Yaaboo, samii ol ba'uu feene hee, فوجدناها ni agarre, حرسا kunoo waardiyaa ajaa'ibaa sigalee, waardiyaa ajaa'ibaa. Wayita nuti ol baane jenne waardiyaan guuttee samiini hee, kunoo gartee urjiidhaan nu gallakkisee, urjiin gartee daaraa nu goote. Akkas jette jinniin: حرسا شديدا وشهبا jaan. Duuba waardiyaa jajjabduu ajaa'ibaatiin guutamtee jirti. وإنا كنا نقعد منها, achi tattaa'uu turre, achirraa information fudhachuu turre. Eeysarraa? Samiirraa. لأنه sheektichi gartee taa'ee ganda keessaa waaraagu kun lukkuu gurraattii, sangaa gurraacha, dhiiga gannaqaaf, dhiiga buusaaf jinnii tanaaf. Yoo dhiigan buufneef itti gartee hin godhaniif, hin himaniif jechuudha. Warri waa laalu cufti ka gartee killee laalus, ka killee gartee dhagaa wanni gara galchee kunoo maarree nu geessaa jee gartee gaditti biyya dalagatu san cufti dalagaa shirkiidha, dalagaa kufriidha. Idan duuba yaa ikhwaanii, waan jette jinniin: وأنا كنا نقعد وأنا نعم كنا نقعد منها مقاعد للسمع. Kunoo samii tana bootaa qabaachuu turre, teenyee information gaazexanyuman jettuun ati information guurrannu sigalee. فمن يستمع الآن jaan, namni ammaan tana dhaggeeffate, namni ammaan tana hin dhaggeeffadha jee ol bee hee, urjumaan gartee daaraa nama godhani. Aboo, eeggadhaa waliin jette duba jinniin. Eegasii duba hadiis sayyaatti waan jee, riwaayaa Bukaarii irratti Aishaa ummul muminiin waan jette رضي الله عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, waan jee ergamaan Rabbi: إن الملائكة, malaa'ikaan tun, تنزل ni buuti, في العنان أي في السحاب, duumeysa keessa gabbuuti malaa'ikaan. Dhaggeeffadhu qajeellotti, hadiis sayyaati. فتذكر ni dubbatti, الأمر amrii dubbatti, الذي قضى في السماء, amrii gartee Rabbiin samii keessa murtii godhe san dubbatti. Gartee duumeysa irra gad siixee eenyu? Malaa'ikaan. فتسترق ni hatti, الشياطين shayxaanni ni hatti. Maalatti? السمع, waan malaa'ikaan jettu tana hatteeti. Eenyu fiddi? Raayiduudha gaffiddi, raayiduu waa higooti. Raayiduun tun duuba achirraa fudhatteeti sigalee. Tuni raayiduu متطورة jaaniin, raayiduu teeknooloojii ta Facebook sigalee jinnii qabdi jechuu, warra information fiduuf qabdi. Raayiduu Facebook tagartee teeknooloojiidhaan. Rabbi nu haa eegu. وجزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ifaatun jirre tanaaf gartee kanatti asii dukkana keessa isinii dabarsuu jirra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.